Taa keessa Dhaga'i. dhaggeeffadhan si jaammanne. Dhageetta. Dhageessa. Ati dhageessaa? Aboo shabakaan qabdu ana ta'e beeku. Ana moo isa ana hoo taate takka takka tokko shabakaan isarraa himu ana bira Oromoo. Isa bira isoo taate lama tokko. Kuullee akkoo dhaga'i. Akkoo jedhu siin dullacha siinuu dullacha hin jenne kan mataan mataa ta'ee qalama dibatu riyaa tanaan. Ni dullacha. Mee na Siinuu dhageeffadhu jenne. waa takka. Adabattaati adabattee gatteettaa? Hin taa'u. Hin taa'u. Ana isa Ayyee. kaasu duran dhaabbanne allaal. Hiikoo gurgoo. Waan feete fidde Hiikoo waan gurgoo feete taa'u. fidde waan feete waan feete fidde deemi. Ayyishee. Ana warriik roo. Ayyee. Kala. Okay. Namaa dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu baasisitti hima. Dhaggeeffadhu korbeessa. Gosaatti isa agarsiisaa erga fedha. Tiktookiin na adabee sodaadhe malee an kana dullacha. Dullacha ilkee hin qabu. Qoy. Waa meeqa obsee waa meeqa obsee. Kana gowwaa jaalalan beeyna. Gowwaa jaalalan beeyna. Gowwaa nama jaalatanii ni dhiisanii hin beeku. Qoy viidiyoo isaa qoy isin walaa usaa. Qoy asii dawwalaa qoy kuban qabu warra sachirra nalaanuu baate asiin dawwala hattuu kana hattuu gowwaa kamaan kamaa achi hin jiru gowwaan namaa gowwaan namaa kamaan achi hin jiru jaalatanii nama ol dhiisaa kan nagee kas qabsiisuudhaa dhufu riyaadha. Way garaan kiyya nama gubate. Way ana isumaan gowwaa kanaan walitti dhufee yaa rabbii kiyya. Way an duraanuu jaalalti nan beektuu ofirraa dhiisee maaliin qaba. Meesa jira. Ti bilbilaa qoy. Ti bilbilaa qoy. Ti bilbilaa qoy. Hatticha kana. Hatticha. Hatticha. Inumaan na qabsiisu riyaa dhufa. Yoon isa dhiisee mirga hin qabu waan. Taati. Biraan kee aadaa kee tas biraan kee naan jira. Kun olaal. Mana jalaa kaasaa agartani. Laayivii irra jira ammaa si dhageeffataa jira maal goota dawwan. Laal kamaala amma ati dubbiin is gartan ijoollee kamaala ati amma kabajaan ati amma kabajaan namicha naa wanti hin jettu kabajaan deemtu wachitti kamaal Mana cufii gastii kootu mana cufii. hin dhufu hin dhufu hin dhufu kabaja viidiyoo hundi kan uummata agarsiisa moo kami kamaal Kootu ishi karaa geemitiin kootu karaa geemitiin waliin dubbanna. Anaafi si irra keessaa bee dubboo keessaa baate ana asumaan uummata kuma takka na daawwachuu jira asumaan Oromoo agarsiisa si baatela. Uummata qabaarsa uummata Oromoo si qeebadameeti. Na sossobda na sossobda na sossobsi سبحان soba maal. الله وبحمده سبحان الله العظيم. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee shayxaan ofirra toobadhu. A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim kun shayxaanaaf teroorroodha. Kun shayxaanaaf dubbii shayxaanaa miti tun dubbii shayxaanaa waliin qabsiisin. Mee amma waa goonu mee ajjeedhi akka namni hin dhageenyetti sitti hima. Maal inni? Suura kiyyaas fidi hin jenne bar. Ayyee maal jettu? Dubbii tana keessan si haa laalamtu. Namootatti himee jira namoota gurguddaa keessan dubbisee jira. Keessan haa laalamtu. Suura kiyyallee kaasii ajandaa kanallee guyyaa lamaaf na eeggadhu. Ani gara nagayaatiin akka xumuramtuun barbaada. Ati kaleessa akkasanaan jetteen kunneen namni keessa ijoolleen teessanitti taarsii tanaan manguddummaan hojjetuu baate maal jetteen dubbii tana nu bulchaa jaaniin kunneen maanatti deebiin ijoolleen san. Har'a qarqaarsa wayiitu mana meeqiititti jira uummata Booranaa gargaaraa jiranii mee boru dubbannaa har'a irraa bahi mee laayivii kana. Borsi yaa argani ani yoo badii na bira jiraatte ilmaan Oromoo balleessite naan jette sii fixadha. Bar dubbiin taate fixattoo miti obboleessa kiyya. Ati laa badii ta'e beektee akkana godhachuu jirta kamaal. Tayyib gosti Kamaal an narraa qalbitti hin fitti ani jiru. baro ani ilmasiin koomandooti Arsiin narraa fitti Oromoo yuun ga'u ganduu narraa fixaan waan asi godhe maal? Ani hawwudee na seete ani fagaa na seete intala ani intala bara anis intala laa ituu intala ituuti intala Harargeeti anillee shanyiin qabdu. Ana yaa kalbi ati faati faattee taakkutu Cufirratti bakka ni rijaala. jaalala. Qomaata. Deema sojjaa Bakka sojjaa irratti biyaan isaa nuu galeera kana Ashiin qomaata. dooraana kabaltuu na lakkatu dooraana riyaala dhiisiti haa deemsa richa deemasi. Abbu'aan Us kan gaawa jettee Deem arti. jedhine mucayyoo daa'imaan Kana mucayyoo qomaata. daa'imaan as taa'ee akkoo jedha. Kunuu tuffiidha bara. Akkoo raajaa kun. Kanatu garaana gubaara. Mee ilaalaa mee hawaasa keenya waan inni keessa jiru nama guddaadha yoo laaltanii yoo laaltan akkana mee ilaalaa waan inni keessaan jiru. Micoo akkin jeeti boru lokeeshina Muniiraan si haa ergitu Muniiraan si dhaqee haasooyini dhedheeraan kana achiin jiru kamaal afaan beenuu biraa dhorkina. Kana caalaa yoo inni haasoo baay'ee taate afaan beenuun firaa dhorkina asii as teenyee achiin namatti goonee arraba.